Yaa culamaa'ii teenya dhaaltuu ambiyoota, Olomaa'iin dhiheenyaaf kan fageenyarraa taatan, waamsa khayriidha warri nu awwaatan, abbootaaf hawootaan, shamaraaf dargaggootaan, baga nuu dhuftan obboloota hundi muumintoota. Yaa culamaa'ii teenya dhaaltuu ambiyoota, olomaa'iin dhiheenyaaf kan fageenyarraa taatan, waamsa khayriidha warri nu awwaatan, abbootaaf hawootan, shamaraaf dargaggoota, baga nuu dhuftan obboloota hundi muumintoota. Walta'ii guddinaa yaa ganda soonti karaa, ol isin haa fuudhu Rabbii, ol isin fuudhee karaa diin Rabbiitiif tumsitanii kufaatiin eeginaa, guddina isiniif jira. Takka kufee kufne gandii diin Rabbii isaatiif ta'ee fira. Walta'ii guddinaa yaa ganda soonti karaa, ol isin haa fuudhu Rabbii, ol isin fuudhee karaa diin Rabbiitiif tumsitanii kufaatiin eegina, guddina isiniif jira. Takka kufeen kufne gandii diin Rabbii isaatiif ta'ee fira. Dukkana wallaalaa ifatti geeddaruuf Zeynal Aabidiin sinii galee, ilmaan keessan kakkajalee kan hin jabeeffatin mogolee, diinii Rabbii irra guddisuuf aarsaa taatan akka malee. Diinii faaya baratu faayatu isaanin malee jettanii babbareechitanii, ilmaan Zeynal Aabidiin ta'uu ni beeka namni laale. Inshaa Allah dhangaa badhaasa ilmaanii dhandhamachuu waan hin oolle. Dukkana wallaalaa ifatti geeddaruuf Zeynal Aabidiin sinii galee, ilmaan keessan kakkacalee kan hin jabeeffatin mogole, diinii Rabbii irra guddisuuf aarsaa taatan akka malee. Diinii faaya baratu faayatu isaanin malee jettanii babbareechitanii, ilmaan Zeynal Aabidiin ta'uu ni beeka namni laale. Inshaa Allah dhangaa badhaasa ilmaanii dhandhamachuu waan hin oolle. Duraanuu diin sinii kenne isin bareechise Rabbii, markaza Zeynal Aabidiin barsiisaa kalaama Rabbii, waltaatanii banattanii faffaayattan ilmaan qalbi, arras firii keessan sin garsiise, boris taaja isin haa uffisu Rabbii. Duraanuu diin sinii kenne isin bareechise Rabbii, markaza Zeynal Aabidiin barsiisaa kalaama Rabbi, waltaatanii banattanii faffaayattan ilmaan qalbi, arras firii keessan sin garsiise, boris taaja isin haa uffisu Rabbii. Maatiin markaza Zeynal Aabidiin ilmaan kachuu bubullaa, qalbiin isaanis adii xalayaadii kullaa, Zeynal Aabidiintu irra qubsiisa xurufaa fi kalaamullah, karaan hin taane sii bute akka isiin hin seenne boolla, aqiidas nu barsiise adda baasaaf karaa qajeelaaf jallaa, fiqee fi siiraas ni barsiisa, afaan Ingiliffaas ni dabala. Jabaattanii jabeessinan inshaa Allah gammachuun kan dhufu caala. Maatiin Zeynal Aabidiin ilmaan kachuu bubulla, qalbiin isaanis adii xalayaa si qullaa, Zeynal Aabidiintu irra qubsiisa xurufaa fi kalaamullah, karaan hin taane sii bute akka isiin hin seenne boollaa. Aqiidas nu barsiise adda baasaaf karaa qajeelaaf jallaa. Fiqhii fi siiras nu barsiisa, afaan Ingiliffaas ni dabala. Jabaattanii jabeessinaa, inshaa Allah gammachuun kan dhufu caala. Shayxaanaaf nafsiyaatu itti duula, qalbiin namaa tun dadhabdu. Didaa didaa gara didaa hojii kheyriitti fufuu qabdu. Akka kanaan duraa caalaa ustaaza jabeessuu qabdu. Ilmaan barsiifachuu wajjin totto'achuullee qabdu. Hanqina markazaa guutuuf jajjabaadhu wama qabduun. Rabbiin diinii ifiitiif tumsu isiniif haa tumsu, inni humni namaa tun dadhabdu. Shayxaanaaf nafsiyyaatu itti duula, qalbiin namaa tun dadhabdu. Didaa didaa gara didaa hojii khayriitti fufuu qabdu. Akka kanaan duraa jaala ustaaza jabeessuu bakki jabduun. Ilmaan barsiifachuu wajjin totto'achuullee qabdu. Hanqina markazaa guutuuf jajjabaadhu wama qabduun. Rabbiin diinii fiitiif tumsu isiniif haa tumsu, inni humni namaa tun dadhabdu. Yaa ustaazota markaza Zainal Aabidiin, khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu jedhe ergamaan Rabbii abadii. Sammuu ilma namaa Qur'aanaan kakkartu eenyuyyuu sinii gadi. Duniyattis sinii bareechee akirattis ganda caalaa abadi. Isin nu haa qubsiisu Rabbiin tokkichi hundaa olii, kan maaluu ta'e isaa gadi. Yaa ustaazota markaza Zainal Aabidiin, khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu jedhe ergamaan Rabbii abadi. Sammuu ilma namaa Qur'aanaan kakkartu eenyuyyuu sinii gadi. Duniyattis sinii bareechee akirattis ganda caalaa abadi. Isin nu haa qubsiisu Rabbi tokkichi hundaa olii, kan maaluu ta'e isaa gadi. Yaa maatii markaza Zainal Aabidiin, daa'imman kakkachalee, yaa abdii bori dhaloota diiniif bornuu ta'uu dagalee, Rabbiin isin nu haa godhu warra bor abboota caalee. Diinii Rabbiitiin nu dhaabatu isin nu haa godhu Rabbiin mootiin uumaa hundaa, inni hundumaa caalee. Yaa maatii markaza Zainal Aabidiin, daa'imman kakkachalee, yaa abdii bori dhaloota diiniif bornuu ta'uu dagalee, Rabbiin isin nu haa godhu warra bor abboota caalee. Diinii Rabbiitiin nu dhaabatu isin nu haa godhu Rabbiin mootiin uumaa hundaa, inni hundumaa caalee. Yaa ulamaa'ii teenya, dhaaltuu ambiyoota, Olomaa'iin dhiheenyaaf kan fageenyarraa taatan, waamsa khayriidha warri nu awwaatan, abbootaaf hawootaan, shamaraaf dargaggootaan, baganuu dhuftan obboloota hundi muumintoota. Yaa ulamaa'ii teenya, dhaaltuu ambiyoota, olomaa'iin dhiheenyaaf kan fageenyarraa taatan, waamsa khayriidha warri nu awwaatan, abbootaaf hawootan, shamaraaf dargaggootan, baganuu dhuftan obboloota hundi muumintoota.